الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Manaa isinii dhiise ani gaaf tokko Austraaliyaa Melbourne dhaqee isaa tokko dhabee jaarsa tokko manguddoo biyya keenyaa imala irratti yeroo dheertuu fixan imala baqaatan saniitu jaarsi bilchaatan Melbourne jira Austraaliyaa amma akhiram illee rabbi rahmataa godhuufi. Maal jee jaan hogga hawaasa keenya baay'ilama wahiitii fi hogga namni walii yaaminni wahii jiru silaagaa hawaasa keenya guyyumatti himan malee sa'aatti hin himanii jee. Qabadhaa isin fayyadisiillee guyyaa tokko. Nama keenya guyyuma himtaaf malee sa'aatti himuun cinqabtu li'annahu sa'a kabajee dhufuu hin danda'u. Guyyaa sani baay'ilamni uma jee hin ji'ati yeroo rabbi fidetti haa dhufu. Kanaafuu waa hunda dura har'anaa fi Sheekh Abdullatiif keenyallee wanni as nu dhaabe bakki isin dur itti nu beeytan waltajjiin dur irratti beekamnu waltajjii addaa qabnaa minbara addaa qabnaa waltajjii tanaa miti. Wanni tana har'a nu fide hawaasummaatu nu fide. Dur kitaabarraa hangi nuti qaraanu waa garii lafa tanarratti itti dalaynaa yoo jenne lafa tanarraa waan hin jirreef waanuma masgida keessa dhumu takka yoo guddate hajjii fi zakaa qofaa bira jiraatu umriin teenya salaatumaa fi masgida qofa wanni taateef waan kitaabarra qaraanirraa hujiin takkittiin jirtu takkittii san waan taateef sanuma dalagu seenne. Raaree alaa tana bakka takka illee gabbaanee tatti sharraqnu akka hawaasummatti illee ta'ee dachiin rakkoodha. Dubbillee nu hin barbaanne nutillee hin barbaanne yoo dubbiin nama yaamaa yoo abbaan nama yaamaa jedhan. Har'a dubbiin nu yaame dubbii nama ofii yoo yaamina illee dhaban dalla warraan seenan jedhu yoo hulalleen cufaa taate dubbii nama keetii dalla warraan seenta jedhu yaaminan eeggattu. Nuti sarara hawaasummaa tanaatu bakka kana wajji nu dhaabe. Ani hoggu laman deebi'u waan isiniin ji'uu fedhu ammoo isiniin jee isin biraa deema. Waa hunda dura alhamdulillahi rabbil aalamiin jechuun barbaade. Amata gara gaa 20 wahii amma lakkoynu 27 fi 26 lakkoynu san keessa anaa dura dire dhawaa dhufe waldayni tokko haa baha Oromiyaa jiru haa hujiinsaa hujum akka amma isin hojjettanii kana. Waldayni tokko achi ture ani darasaa baraariidha waanuma waldayni kun ta'ee hin beeku. Ammoo hujii hoowwituu takka ta naannawa san turte hin beekan. Akka isiin boodatti deemtee qaxara cabxees ni hin beekan. Boodarra aakhira guyyaa hawaasni kiyya cumarraa gadoodellee hin beekan. Siif gala haasofni kun. Guyyaa cumarraa gadoodanii adda kanillee hin beekan jee kanuman darasaa baraariisan. Har'a bara dheeraa san booda ijoolleen gaafa san umriin isaanii amma 20 warri kun 20 ta'a gaafa san du'u. Gaafa inni kun tamaarii isaa fi Idris ani tamaaruma tana asitti goojjotti bira dhufaa ture beeke konkoleessa bakka galu asii goojjuma xiqqoo takka mana biraa qabu amma 20 yoo fagaate gaafa san. 15 20 fi 18 ol jarri kun hin ta'u. Har'a. Seenaan yoo namnillee jalaa dhabame seenaan ufiif uf deebifti jaantu. Attaariikhu yuciidu nafsahu jaaramni. Seenaan ufiif uf haaromsi yoo namallee dhabde yeroo gariitu. Joolleen tetteessituun joolluma amma nama gurguddaadha. Darajaa barnoota isaanillee hawwaata kan beeku Rabbi barakaa isaanii haa godhutu. Ammoo ijoollee ta'uun arga jara kana hunda ta'u. Har'a seenaa san bifa haarawaan isinii wajji tahanii seenaan tun akka wanni sun waldeenni akkas fakkaatu dachii tanarratti akka deebi'u tattaaffii godhuun an akka nama tokkotti yoon amma qaceellotti wanni anju kun isinii hubatullee baate ani seenaa fi kan hin haasa'u. Akka nama tokkotti waan cimaa namni alhamdulillah irra ji'uu qabu waan deeggaramuu qabu. Dubbiin kun bu'ii cehii akkam keessa dabranii akkamii akkana godhanii sananillee keessa seenuun fedhu beekuu dhabuu kiyyallee malatu. Hadiisa tokko isinirra qara'ee hawaan kana wajji wal qabatu isinittillee isaanittillee waa dhaammachuu barbaada. Isin hawaasa fuula kiyya kana dura jiruu fi ijoollota keenya kanattis waa dhaammachuu barbaada. Akkuma reefu sheeyni jedhan duniyaa tanarratti Rabbiin ilma namaa yogga uume ilma namaa qofaame bineeyyii adda addaa yogga laalan jireenyi isiidhaa kan walii wajjii hattaa hogga nyaattullee waliin nyaattu, hogga boqattullee waliin boqattu, hogga deemullee waliin deemu. Namaa miti bineeyyillee ta akkana agarra. Waan nyaattu irratti wali sharrabu, deemsa irratti wali sharrabu, ciisinsa irratti illee wali sharrabu. Re'een manaan ciiftii jee bar ormi keenya. Akka haati horteeni hogguma ciiftuu re'een ciiftii jeetu. Re'eemti tun beeyladaan. Tartiibni haati takka horte ciisinsallee jihaa tokko ciisan. Ilma namaa kan wajjin jiraatu uume Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Kan wal gargaaru, kan walin gargaarsifatu. Nama tokko duniyaa tanarratti nama tahee mataa ufiitiif ka uf danda'u hin uumne Rabbiin. Hin uumne, ni uumamneewu. Namni waliin wajji jiraata. Yaada waliin gumaacha. Yaada waliin gumaachee afooshaa xiqqoo afooshaan qabdanii isin afooshaa. Afooshuma gandaa tana laalimee. Namni afooshaan jiraata. Oollaa fi duydaan lafaa ka'anii jedhan afaan Oromoo. Oolla fi duydaan lafaa kaata. Yoo duyda qabaatte, yoo mudhii qabaatte lafaa ka'uu dandeessa. Yoo mudhiin sin jiraanne lafaa ka'uu dandeessa. Yoo oollaa qabaatte jiruu jireenya kee dhaabuu dandeessa. Fuudhaa fi heerumaa fi jiruu jireenya keetii fi oolaa bultii ta'e oollaa kee wajjiin gargaarsifatte. Manguddoon Dirre Dhawaa takka dulloonni beeraa hattaa ta muslima illee hin ta'in maaliin afaan dhageeggan ni beektaa yeroo hedduu Allah je'eet oollaa je'ee bakka itti je'e taan na dhibu jira malee ta'u. Maal jedhu dulloonni beektaa? Allah je'ee oollaa je'ee bar je'ee bar. Mee ajaa'iban godhan akkamitti jecha kana jedhan illee hin jenne ammoo dubbii sanan qabadhe ta'u. Laal Rabbiin dura uf yaamee talamaanii oollaa yaame jechuudha fakkaata hiikan isaa. Allah je'eet oollaa je'ee dulloota bilchaate afaan ittiin dhageenye. Hoggaa jiruu jiraan oollaa fi afooshaa kanarraa kaasii yaada walitti sheer goonee jiruu jireenya maallaqa waan qabnu walitti buufnee rakkataa as gidduu gargaaraa namticha rakkoon itti dhufte deeggaraa gandarraa akkasitti dhufne. Aalamni bal'aan nuti garru kun namni mataa fiitiin sossoo hujii mataa fi ufumaa uf danda'ee akka barbaachisutti sossoosu. Nama muraasa jiraa beekee aalamarra aalamni siyaasallee waliin makatee Afrikaan siyaasaa ofii waliin makattee maallaqa ofii duniyaan tun yuuroo maallaqa tokko waliin maktee maallaqaan tunillee nun baaftu jee namni maallaqallee waliin makee yaada waliin makee qabeenya qabu waliin fidee. Xiqqoo qabu waliif fidee akka amma nuti eegalle kana taasisee waan cimmaaqi fi cuunfaa jedhanillee ta isaan cuunfan asii taan ijoollee obaasaa taan ofii dhuyna duuba. Warra waliin dhufe san. Hawaasa waan kana qabuutu jira. Hawaasa immoo waan kana hedduun beeynee jira. Dhiifamallee naa godha. Namni lammitti hin kijibu. Wanni kun nutti haarawa. Hawaasa birootiin argan ka ollaa wajji jiru. Biyya keessallee hoggan deemu, bakka hunda hoggan deemu. Hawaasa biyya faranjii taa'aadhaa namoota isaanii ka biyya Keeniyaa fi Itoophiyaa tanaa fi biyyoota adda addaa jiru maallaqa waan qaban achii waliin baasanii Naayiroobii irra naggadan, maallaqa biyya sanii ta'anii ilma adeeraati itti hojjedhu jedhan. Eega guyyaatti kennanii jalallee deemanii hin gaafatan. Waan si ajaa'ibsiisu, yoo fedhes ni kasaara, kasaarame maatii miti jedhitu wadiisantu. Akkasii duniyaan kun tokko dhaaban naggada Jiddaa fi biyya Ameerikaa tanarraa bakka qubatan meeshaan Jiddaa hidhamte yoo fete Minisoota buuti. Zamzamni Makkarraa ashagamee Minisoota bu'atu. Zamzamni isin amma guyyuma hajjii qofa dhuydaniimi magaalaa Awurooppaa fi Ameerikaa tana kee deemte dukkaana hundarraa zamzama dhuguu dandeessi. Eenyu akkas godhe? Warra asii fi achi walii hidhe hojii obboleeyyan keenya beeki, maqaa dha'uu hin danda'a, beekaatiin dhiise. Warra kanaatu sansalata tokkotti walii hidhee zamzamaa fi suwaaka harama jalama suwaakatanii san uunoo magaalaa Atlaanta fi Ohaayootti achi gurgurame. Ani waan argan si himaa beeku. Nuti xiqqoo xabi'aa wajjiin waa hojjetu irratti muuxannoo nu feesisa, ammoo eegalle. Naggaadota wajjin ture beek, hin nagganne malee darasummarraa kaasee ilaa amma jaarsa ta'utti. Xabi'aa naggaadeetiin beekaa beek. Finfinnee tanaa namni hogga shaqaxa fiduu deemu wal dhokatee deemu. Meeshaa wal dhoysee, meeshaa bitu wal dhoysee bitatu. Dubaay tanaa fi Jabuutii tana ijoolleen teenya hoggaa deemu Dirrawaa kanarraa amma 27 amma jettan kana dura namni yeroo asii deemu wal jalaa badee deema, wal dhokateetu. Meeshaa bitu wal dhokatee bitatu. Akka nama muka michii fuudhu, jaarsa muka michii fuudhu ni beektaa? Jaarsi hoggaa dawaa michiitii itti dhufan rigeet baalarraa balleessee sii fida muka michiitu. Maaliif akkas godhi beektaa? Yoo baalan wajji si kenne har'a laaltee boru baala san dhaqxee fudhatta jeet akkana wagganaafi. Ujiraan xiqqaan tokkos waan jiruuf, waan ujiraa fidi, waan libanataatis waan jirtuuf, abbaa guddaa muka san rigee tumee baalarraa balleessee sii kennatu. Wajji du'a yoo fedhe odoo gandan barsiifne wajji du'a guyyaa ajalli dhufees. Naggaadee akkanaatiin wajji guddadhe, kanuman hin nagganne kana waan si ajaa'ibsiise. Rizqii wal dhoysee namni dalagu barakaa maaltu keessa jiratan? Soora qocaa kaaye allaattiin hin fuune jedhee warri keenya ni qoraase dhalootaan. Namni rizqii walii fuudhuu hin danda'u, namni walin rakkisuu hin danda'u, namni dhiibbaa walii godhuu hin danda'u. Bal'inni wahii bal'isa malee waan rakkisu. Hujiin bal'atuun, namni hojjetu bal'atuun rizqii bal'isa malee rizqiin rakkisu duuba. Akka nuti itti guddanneetu warra madditi yoo bal'atte qal'isu. Leenyu kun yoo bal'atee yaa'en ta'u jedhee qal'isee maagada deebisu. Dammaqa warra kanaa keessa guddanne santu nutti dabre ta'u. Dhukkuba nuti qabnullee nutti dabre malee. Yeroo sun har'a nun baaftu akki sun duuba. Har'a karaan karaa amma eegaltan kana duuba. Wal hubataatuma jirra waan hanjuu kana. Karaan har'a namni maagada xiqqaa tokko hunoo xarabeezaa hammanaa tokko godhattee maskoota xiqqaa tokko haa qaawan seenan tolfattee Awwadaay kana keessa, Haramaayaa fi Harar kanattis tolfattee haa waan qoophii akkana kaayatan fakkaatu bar dukkaanni sunuu kanoo kanaami. Achi dhaabbattee waan xixiqqishoo san gurgurattee jiraatuun numa danda'ama. Numa godhan kan ammas godhaatuma jirra. Odoo zeetaa fi saliixa saffartuu xarabeezan guyyaa duraa bareedaa bitte hajarul aswadi deebi'e, zayitni gurraachomse maalleen hin jiru. Isinii galaa jira? Xarabeezaan hajarul aswadi deebi'een siin jee gurraachome. Yoo irraa qotte malee saliin irraa hin buqqa'u. Odoo saffaranuu. Malleen hin jiru immoo. Xiqqoo qabnu walif finnee gargaarsi Rabbiitis waan as keessa jiruuf imalti amma eegalleen imala jabduudha malee bareedduudha duuba. Ammoo imala cimtuudha, dhiiratti haajamti. Imalli amma bifa kanaan eegalle tun imala cimtuudha. Nasiima qaceellotti. Waan bareeda heddu bareedallee. Ammoo dhiira murattuu fedhatu. Hawaasa kana ka duuba jiru kana murataa fedhatu. Nabiin keenya akki jee sallallahu alaihi wasallam, yaquulu Allahu tabaaraka wa ta'aala, ana thaalithu shariikeyn maa lam yakun ahaduhumaa saahibahu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nabii keenya Muhammaditti dubbatee sallallahu alaihi wasallam, ummata kana biraan naa gahii dhaamsa kana. Maal kajuu dhaamsi Rabbii? Ana thaalithu shariikeyn, nama lama ka wal sharrake hujii keessatti sheer ta'e, tuuta lamallee ta'uu danda'a, garee lama ta'uu danda'a, namuma lamallee ta'uu danda'a, namuma lamaan dhugaadha. Nama lama ka shariika waliin tahee imala hujii wajji eegale, sadaffaan isaanii ana jee Rabbiin. Ifaadha wanni jiru kun ka sadeenii ana jee, anaa wajji jira jee. Gargaarsan, barakaan, jiraachisuun, guddisuun jara kana anaa wajji jira, sadaffaan isaanii ana, waan sodaatan hin qaban jee. Hadiisa kana keessatti Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala ammoo ulaagaa takka qofaa jira. Maa lam yakun ahaduhumaa saahibahu, waan isaan lamaan kun wal hin ganiniin jee duuba. Qajeeloo na dhaggeeffadha bakka kana. Waan jarri lamaan kun wal hin ganiniin, shira wal irratti hin dalaginiin, wal gowwoomsuu wal irratti hin dalaginiin, soba wal irratti hin dalaginiin, sadaffaan isaanii ana jee duuba. Abdii takka waastinnaa jedhanii waan kana ni beektanii, wabii wabummaa waan kanaa Rabbiin fudhate subhaanahu wa ta'aala. Ammoo wa in khaana ahaduhuma al-aakhar, yoo isaan lamaanirraa tokko ganiinsa bakka kana fide, ani jidduu isaaniitiin baha jee. Isan maal nu barsiise amma? Tokkoffaa, sheer taanee shariikan sheer waa hojjetuun, naggaduun, qotuun, horsiisuun, hujuma fedhee haa ta'u sheer taanee dalaguu akka dandeenyu Rabbiin nu hime, ana thaalisu shariikeyni jedhe. Shari'attuun baanaa bara. Waan qabnu waliif finnee shariika taanee naggaduu, shariika taanee horsiisuu, shariika taanee qotuu, shariika taanee waanuma barbaachisu hunda hojjetuu akka dandeenyu akkuma amantittu lafa nuu kaa'e nu barsiisellee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Wanni biroo immoo wanni as keessatti baran, namni wali sharrake kun amaanaa qabaatu akka qabu. Qaamni hujii tanatti aanee hojjetu amaanaa daangaa hin qabne, wareegama hujii horii kana guddisuudha, horii kana tirfeessuudha, hirriibatti dhabee amaanaa tana tokko tokko sii tiisee hojjetuun dirqama warra amaanaan itti kennamtee kana tayaatu. Hujii dhiira hujiidhaa hujitti aansanii dalagaan takka, hujiin takka wayta isiin baddu hogguma dhudhuufaa harra baatuun akka harree boojitu si beeke jeen jee namtichi. Akka harree boojitee galtu hoggasuman si beeke jee. Hujiin milkaawinni hujiidhaa namni hujii san beekutti aanuudha. Katabadhu kanan sodaatini. Namni dandeettii waan sanii qabu, ka waan san beeku hujii sanitti aanuun dirqama ta'a. Alaamaan milkii ta duraa tana du. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam gaafa Makka irraa hijiraa ba'e, nama tokko kan mushrika Qureeshiidha, kan Islaamawiin kafaltii kafalee fi karaa Makkaa fi Madiinaa jiddu jiru akka isaan garsiisu namticha mushrikaa kanaaf kafale Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Namtichi diinu Islaamawin eeyu bar. Maaliif ummata san keessaa namtichi sun filatame? Ummata Arabaa ka Makkaa ka fira Nabii hundi ka jiru maa namtichi sun filatame jennaan, namtichi kun jogiraafii karaa Makkaa fi Madiinaa jidduu kana qaceelloo beekan. Isinii gara wanni jiru kun karaa kana qaceelloo beeka namtichi kun jiru. Karaa dhokatanii deeman, karaa kutaaraa fi karaa dhokatanii fi karaa gabaabaas qaceelloo muuxannoo qaba namtichi kun jiru. Odoo firaa fi rahimni jiruu namticha kana ka amantiidha fi amantiin isaatii fi amantiin Nabii adda addaa sallallahu alaihi wasallam, namticha kana hireeffate Nabiin imala tanarratti, imala taarikaa beekamtuu san. Hujii namni beekutti aanuu qaba jechuu nu qaraayise Nabii sallallahu alaihi wasallam. Hujii hojjennu keessa amaanan jiraachuu akka qabu. Amaanan qulqullinaan jiraachuu akka qabu. Wareegama waan kanarra kafaluun jiraachuu akka qabu nu barsiise. Kunis dhaamsa nan dhaamu. Akka hawaasatti, akka anaa fi isinitti tiyya tana qaqqabeetiin dhaama. Anilleen isin wajjin jira. Maallaqalleen isin wajjin jiraachuu baadhu, namummaa fi hawaasummaan isin wajjin jira. Maallaqa Rabbi barakaa keessa isin haa kaa'u. Aamin jettan moo lamin jettan? Achirratti isinitti illee rakkisuun fedhu ani. Qarshii 10 illee isinirraa fuudhee isin rakkisuu fedhu. Isinumaa Rabbi barakaa isin haa godhu. Aamin jette moo lamin jette? Wajji jirra waan kana. Wallaahi Rabbitin sii kakadhaa. Ana ha maallaqa bakka kanaan qabne leeccalloo waan kanaa isinirra qaba yoon hin jee, Rabbii fi anaa waliin beekan. Leeccalloon qabaannu. Leeccalloo hawaasa kiyyaatiin qaba. Wanni inni hojjete akka milkooytuun fedhan. Nama tahee akka inni mul'atuun fedhan. Waan isa fakkaatu bakka isa fakkaattu akka mul'atuun fedhan. Jirraa goggoyduu qaatan abaaree beekan. Jirtuu? Jirraa! Ee miskiina wallaahi. An kana miskiinatti hin beeku. Jirraa goggoyduun jeenaan waltajjii tiyya hunda irratti jirraa goggoyduun jeeti. Jirraan dhama qabdu, jirraan jiituun, jirraa bakka si fakkaatu jirtu. Takka har'aatun amma jirra yoo naan jettanillee har'a hanga addaraasha kana keessa jirru isinirraa hin qeebala. Ni jirtanee. Agarama garaame. Bakka tana ni jirtan har'a, bakka har'aa tana. Jirraa bakka si fakkaattu hunda jirtu. Jirraa bakka barnootatis jirtu. Jirraa bakka siyaasattis ruuhii qabaattee jiraattu. Bakka si fakkaattu hunda mul'attuutu jirra malee ta masgidas jirtu, ta Quraana biras jirtu, ta Islaamummaa biras jirtu, ta diinii fi diinagdee waan jedhan. Waan tokko qofaa miti ka haasofni, akka dur sheekotiin wama wanni beeyti yoo jette bilaashitti manaaman ta'in duuba. Sheekotiin gaafa sanii Rabbi rahmataa godhu, fuula Rabbii deeman duuba. Nuti ilmaan isaaniiti. Wanni haasawaa jirru diinii fi diinagdee, jiruu fi jireenya, diinii fi hawaasummaadha. Eenyu duraanuu isin qaraayise ibiddaa fi jahannam qofa? Akkanuma maqaa nu balleessan. Eenyuun nu gaafateewu? Sheekha isin tanan beeytanii teessanuma oofaa nuun jettanii kophaa dhiibaa turtan. Akkanuma galaame. Eenyuun nu gaafatee nu biraa dhabe? Amantiin teenya guyyuu diinii fi diinagdeetu. Qajeello beeka kana. Diinii fi hawaasummaa, jiruu fi jireenya, oolaa fi bultiidha. Bakki keessa hafti takka illee hin jirtu du. Isinittiin dubbii jabeessatu. Isin naafi isin. Guyyaa akka har'aa, guyyaa waamichi ijoollee teenya tanuti ofii ilmaan keenya kanarraa yaaminsi nu dhufe, guyyaa kana kabanyee bakka hin ajajamnetti dhihaachuun dirqama kiyyaa fi keeti. Isiniif galaa? Dirqama kiyyaa fi keeti. Waan kafallee walitti miseensa walitti corre keessa hanqinni jiraatee yoo waa gaafatamne, waan san cufuun, kafaluun, guutuun, wanni kun akka maqaa ta'ee nafne. Maqaan feenu, dorgommi feena malee. Waldaya maqaa baafatee taa'ullee hin feenu. Maal nu godha maqaan? Maqaan namni biroo shanii jaha dirqama kana baase, anuu sadii moo afuriin maqaa beeka. Haa garaabaa takka illee keessaa dhabuu malee anillee. Akkana hogganaame. Maal naa godha maqaanan? Wanni waan amma asirra fannisan kana ni gartaa mi ifaa ifu kana waa garii ijaaf tolti. Tanaaf bareechanii kaayan. Faayidaa biroon qabu. Faayidaan isii ijaan laaluu qofa. Nuti walda'ee ijaan laalan isin barbaannu. Wayi faaya ta'ee rarraasuu deemna. Hojjetee akka hojjechiisu barbaanna. Waldaya hojjetu taasisuudhaaf kafaltiin tiyyaa fi tee waan nurraa eegamu godhuun murteessaadha kun. Narratti hidhaadha, sirratti hidhaadha guddinni waan kanaatu. Wal dhaggeeffataa deemuun, wal kabajaa deemuun, qajeeloo naa dhaggeeffadhaa. Wal dhaggeeffataa deemuun, wal kabajaa deemuun, namni ijoollee teenya tanarra, warra ammaa waan kana nu hoogganu kanarra umriidhaan bilchaataa, hojiitti illee bilchaataa isin keessa jiraachuun ni mala. Nama tokkootu keessummaan takka Umar bin Abdulaziz bira dhufte. Keessummaan biyya takkarraa, ganda tokkorraa. Namni hogga bakka mootummaa dhufe, gizee dhufu hunda wahuma himata malee nama waan biroo godhu takka dhageesse. Bakka mootii wanni dhufaniif maali? Maaliif dhufan? Waa himata, namni rakkoo himata. Hogga nama qaama dhimmi ilaalchisu arge rakkoo himata hogga dhufu. Keessummaan Umar Abdulaziz bira dhuftee, yaa dhiiroo, tunis har'a keessummaan maal himachuu deemti jedhaniituma gaafirraa dhiheessan keessummaa san. Jarri ka ajaa'ibaati, mucuma xiqqaa tokko keessaa fiigee harka baasee bara. Manguddootii gurguddoo keessaa mucaan xiqqaan harka baase. Jennaan maal jedhiin? Aboo, mucaa dhaaphu jeen. Amiirri kun amma mootichi, mucaa dhaaphu, haa namni gurguddaa jira, namni gurguddaan haa dubbatu, abbaati dhaaphuu jeen mucaan. Yaa amiir al-muuminiin jee bara mucaan. Anillee dharraa mucuma saniin tayaa, dhiifama naa godhaatu. Intalti haadha akka jettee jedhan, yaa umma, akka itti dayan si barsiisuu jettee jedhan. Kanuma kanaaf anamma hoggaan akkanaa waan akkanaa isinii haasa'u, intaluma haadhaan akka itti dayan si barsiisuu jette sanillee fakkaachuun kiyya ni malatu. Kanuma kanaaf haadha isii deeyse akka itti dayan si barsiisa jettee. Dhaga, yaa amiir al-muuminiin jee. Odoo dubbiin umriin laalamte atuu bakka tanan teessuu jeeni, ummata islaamaa keessa nama umriin sirra bilchaata jira. Dubbii kun sii galee? Qajeelloon naa dhaggeeffadhu, baamaa kiyya, dubbiin seenaadha. Dubbiin abbaa haasa'uuf sangaadha jedhan. Yaa amiir al-muuminiin jee mucaa xiqqaan. Odoo dubbiin umriin ka madaalamtu taate atuu kursii tanarran teessu, ummata islaamaa keessa nama umriin sirra guddaa jiraa jee. Abba, oofi dubbii akkas taatu jedhee ban namtichi. Akkanuma kanaafi mucaan kun akka mucaan ta'e hin galeef duuba. Akkanuma kanaafi abba, dubbii eegalte oofi jeen, oofadhu jeen. Dubbiin carraan ijoollee teenya carraaf as keenya, ilmaan keenya abbaa ilmootti hin amanne Rabbi sin taasisin. Rabbi sin taasisin. Horiin amala hammaatu, jabbiin jala guddattu jedha. Gammoojjii namni jiru as keessaa na kijibsiisuu danda'a. Horii hamaa jabbiin jala guddatu. Jabbii nyaata horii. Umriidhaa fi odoo taate isin turra umrii qabaatuun mala. Gariin beekumsallee irra qabaatuun mala warra nu duuba taa'u kanarra. Faraqaadha dubbiin duuba. Carraadha. Namni duuba jirru kun waan nurraa eegamu yoon dhaabbanne, akkuma namaa fi rabbittillee jara kana komachuu hin dandeessu. Guyyaa walgahii kaayuutillee komachuu hin dandeessu. Maaliif hin dandeenye? Dura rakkoo waan sirraa eegamu nutuun goone, afaan kamiin nama komanna? Yeroo walii kennuu, walii sabbaruu, naggadaaf manaa baane malee wayii lillaahi wa rasuul deemu jirra. Baarakallaadha moo naggada? Baarakallaadha? Naggada. Naggada keessa guyyaa tokko gadi, guyyaa tokko oli, baatiin takka gadi, baatiin takka argata, baatiin takka dhaba. Naggada, aalama naggadaati. Ani hin nagganne, nin beekan siin jee malee ani hin nagganne. Dhiirti re'een ermitu malaan hanga baatu wallaaltu jedhan. Re'een geebuma tokko baati. Kana hunda keessatti wajji deemuu danda'uu qabna. Guyyaa argannee ol kaanes alhamdulillah. Guyyaa tokko rabbillee kasaarallee rabbi nurraa haa qabu. Lammii tiyya tanallee ni beeka rabbiini. Yaa rabbi, wanni si kadhadhu bakka tana waan komii jedhanii fi waan kasaaraa jedhan rabbi nutti hin fidin. Sabbarree akkuma jiruu teenya naggada keenya hoggaa oofnu, gaafa garii argataa gaafa garii dhabaa deemnu, hujiin har'a asitti hojjennu tunis waa takka garaagarummaan qabdu, gaafa garii gadi, gaafa garii oli, insha Allah rabbi gadi nurraa qaba jennee kajeella yoo dhuguma rabbii saniin nuti tolle tole. Haa walii sabbarru, haa wal jala deemnu, haa wal dhaggeeffannu, yaada walitti haa gumaachinu. Komii bakka barcaa waldaya kana bakka barcaa fiddeetti narraan haasawin, hadaraa irbuudha lammiin si qabatu. Yoo guddina isaa haasoyte malee isiniif galaame wanni jiru akkatti guddiftu haasawe, ammoo fashalaa fi badii fi dogoggora bakka barcaa fiddee yoo itti haasoyte sumaa irbuu tana cabsee beeka. Rakkoo bakka itti wallaanatu qaba namni. Ilmaan ufiiti wajji gattaa'ee tummaa akkana taate, tummaan akka tun sirraa'uu qabdi ja'a namni. Lammiin ilmooni ilma fi ni gorfatti malee hin hamattu jedhan. Takkaan dhageenya abbaa ilmoo hamatu, ni gorfata ilmoo abbaan. Abbaa ta'ii uf laali, abbaadha. An amma abba ijoollee tana gariif. Isa fa'aaf abbaadha. Akkam jette, Abdalla? Abba badhuguma siimu jira. Ammaar kiyyaa fi namni kun ana biratti ija bitaa ija mirgaati. Ammaar kiyyaa fi ijoolleen tun ija bitaatiif ija mirgaan na biratti. Namni guyyaa gabbu'ee du'aa ta'e abbaa ilmoo ofii qofa ta'a. Abbaa ilmoo ofii qofa taanan, jaarsa jaartii teetii qofa taanan, abbaa manuma kan kee kana qofa taanaan, duruu gabbuu ta'e beek ni hun jirtu, maquma jirta hizbi qoxaraa. Guyyaa hizbii qoxaraa qofa maqaa si kataban. Manguddoonni abbaa ilmaan hundaati. Abbaa ilmaan biyyaati. Qabeenyi biyyaa qabeenya keenya. An horii qasii qabaatuudhaan dubbiin. Namni hogga horii qabaatu gale du'ee ubeek. Xabiyaa lukkuu janiin, lukkuun hoggaa waa haatu karaa ufii kana malee haadhuun beeytu. Ati takkaa lukkuu akkanatti facaaftu garte? Andaaqoo ni beeytani andaaqoo? Andaaqoon hogga lafa haatu akkas ni gooti, akkas akkana malee hin gootu. Lukkuun taanu nuti kolkoloo. Aalama kanarraa ol guddannee wanni hawaasaa waan keenya. Wanni hawaasa keenyaa waan keenya. Ilmaan hawaasaa kun ilmaan keenya. Tolinni isaanii tolina keenya. Fashalli fashala keenya. Waliin qabna jiruu jireenya jechuudha. Ajaja walii dhaggeeffannee, dhaamsa asirraa kennamu hordofnee, yoo wanni qeeqan jiraatte wal dura gatteenyee, ijoollee maa akkana ta'e kun, maa akkana ta'e, namaa galuutu mala, yoo ati hubatuu dhabuutu mala, hubannee waan kana jaalalaan kabajaan utubnee deemna yoo Rabbiin fedhe. Utubaan isaa jaalala. Utubaan isaa wal gorfatuudha. Utubaan isaa walirratti amanuudha. Akkana wakaraame utubaa waldaa kanaatiin siimu jiraa beek. Walirratti amanuu, wal dhaggeeffatuu, wal gorfatuu, kabajaa fi jaalalti nama jidduu jiraatuun utubaa waldaya keenya kanaati. Sodaa Rabbiitii fi jaalalaa fi kabajaa fi wal dhaggeeffatu irratti ijaarame, utubaan isaa kana ta'uu qaba. Abadan hujii utubaan isaa akkanaa Rabbiin kasaaraatti hin fidu. Waldayin umrii dheeratu qaba. Dirgin billicii hin feenu. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Waan yeroo takka billicii yeroo takka dirgin jiru yoo ta'e, wannummaan lafaaniifuu hin jiru. Waan hin har'arraa argadhu laaliin, wallaahi qarshii takka yoo asirraa argatuu baadhe humaan itti hin dhagayamu. Wanni nan fedhu wanni kun itti fufiinsa qabaatee, wanni har'a uumame kun ilmoo jara kanatti dabruudha wanni nan fedhu. Umriin isaa dheeratee, hojiin kun umriin dheeratee ilmoo teenya dhaqqabuudha. Wanni guddaan kana waan har'a guyyatti argannuumi, waan baatitti argannuumi, kolkoloo rizqii Rabbi si haa bal'isu. Waan tokkicha kana teenyee ija keessa dheeynu, waan biroottis ni tarkaanfannaa. Eega seenne egaa eegan oolin caphan qarxamii wayya jechuudha. Cap yoo cabxe dhukkaa'umarra wayya. Bakka takka meelattee hafuun hiikkaan qabu. Gubatan cilaa'uu wayya jedhe. Xaxxaa'ilanii hafuun hiikkaan qabu. Ni hojjenna, itti cabneetuma hojjenna. Wanni tokkicha kana akka janaazatti ija keessa eenyus hin jiru. Waan birootis biraa qabaatu qaba. Kana hogganaabe. Kolkoloo janaazaan taane kana wanni tokkicha kana eenyuuf hin jiru. Dhugaan manaa gabbaan akkasii deemnee waan uummanni bu'aa irraa qabu, yoo Rabbi fedhe ilmoon teessan wanbarii tana abbaa kiyyaatu miseensummaan irra ture je'ee mucaan kee wanbarii kursii tanarra taa'uu qaba. Waan an jiru isinii galee, abbaa kiyyaa miseensa waldaya kanaa ta'ee kursii tanarra taa'ee je'ee mucaan kee xiqqaarra xiqqaa kun kursii tanarra taa'uu qaba. Waldeenni barbaannu akkanaati. Kanaafuu inshaallah bifa kana eeggannee. Haa waliin deemnu. Isin irratti haasawuun fedhu Rabbiin sodaadhutti hin fidin duuba. Amiin jetta moo? Rabbi waan nama sodaachisu nutti hin fidin duuba. Waan waldaya kana gaxoofu Rabbi nutti hin fidin. Waan wal nama shakkisiisu Rabbi nutti hin fidin. Waa jaaruutu ulfaata malee waa diiguun daqiiqaa takkatu. Waan amma namni ama tokkotti qunca'ee hirriiba dhabee maatii fi ijoollee isaa bira galuu dhabe kana Rabbi namatti hin fedhini jechuma tokkootu, jechi tokko jechi miizaana eeggatiin. Rabbi jecha hamaa nurraa haa qabu. Ga'ee lammii tiyya wal jala deemuu Rabbi nu haa kennu. Walirratti quufuu Rabbi nu haa kennu. Wal gorfannee wajji deemuu Rabbi teenya haa godhu. Waldaya kana kabarakaa Rabbi haa godhu. Waan kanarra waan hedduullee haasa'uun fedhu, nagganni bakkiti nuti amma naggadaa jirru bakka ija wahiiti duuba. Akka afaan itti dubbadhuun dhabe, dubbannaan bubbee taanee, callifnaan buqqee taanee jedhe. Amma sii galee? Siif galaamni dubbii kun akkatti. Bakkittuun dhiira jabduu bakka tana hooggantu feessa, deeggarsa jabaa feessa. Maaliif waa hedduutu amma jarri kun bowzaa kana narratti ibsitee ijoollee waraabdu tun maal jettan? San namni Harargee kan dur beeku sun kanumaa dhiiroo moo naggaadeen amalli isii kopha? Jarri kun bowzaa eenyurratti ibsu jira? Anarratti ibsu jira. Maaliif? Anaatu amma dubbatu jira yeroof. Bowzaan biroo 100 bowzaa qoonqoo ta'uu mala, bowzaa siyaasaa ta'uu mala. Ati maqaa isaa yaami waan feeteen. Eessarratti ifa? Waanuma reefu asii ijoolleen caccafaa kan jiru as keessa. Yoo asii galtoota silaa gurrattiin siyaasaa haasaa akka itti hasaasuun dhabe. Hizaabarra an fariirree ana malee jennellee, dachii walii goona yoo jennellee, kanuma kanaami kutachaa kutachiisa. Ni galaa dhiira feeti bakka tana hoogganii. Akka gaariitti ijoolleen teenyallee aqlii godhachuu feeti. Nuti hundi waa hunda dura kanaaf murteessan tokkummaa keenya. Abadan ummata tokko walitti ta'e qilleensi jidduun ba'u. Qilleensi fashalaa nama adda faca'e keessan dhufatu. Yaanni fokkataan dura bakkuma jimaa afaan kaannutti anarratti dalagee yaanni hoogganatti faanees anaa ba'atee asiin dhufa duuba. Kana hunda jalaa Rabbi nu haa baasu. Hamtuu Rabbi nurraa haa qabu. Hamtuu nutti yaadullee nurraa haa qabu. Isaa hamtuu Rabbi nurraa haa qabu. Qalbi isaa, qalbiin isaa hamtuu Rabbi nurraa haa qabu. Waldaa kana kafiixa ba'u Rabbi nu haa taasisu. Yoon inni isinitti illee dheeresse dhiifama naa godhaa. Biroo teenya saniin bare teessan ta namaa sadaqaa namaa hiran tanan barre. Assalaamu alaikum.